Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni YouTube kootii jala jirtan hundi keessanuu akkasuma haaraan warri dhuftanillee akka na jajjabeessitanuu abdiin qaba inshaallah. Kanaan dura aappii kana barsiiseen ture marsaa lamaffaa isaatiif isiniif qabadhee dhufe irratti hojjannee akkamitti baafannaa kan jedhudha. Kan inni isiniif qabadhee dhufe naa wajjiniin hordofaa. Meegaa ni xuyna akkasuma waa hunda isaatu isinitti himee waanan jiruudhaaf amma wama xiqqoodha wantan keessa isinitti himu akkaataa baafannaa irratti waan hojjanne hunda isaatuyyuu akkamitti baafachuu dandeenya kan jedhuudhaaf kun akkaawuntiin keessan ajjira waan ta'eedhaaf as xuyxanii yeroo as xuyxanii jettan wizdaroo kan jettu kana hin agartu hedheetan yaada isiisillee akkasuma inuma xuyxanii erga isii xuyxanii jettanii yoo hamma gara kam deemnaa jechuun keessanii oolu isii kana kuweenii keessaniyyuu gara saantimaatti isinii jijjiirti. Kuweenii 10,000 yeroo isinii asirratti fidu isii kana yoo xuyxanii gara saantimaatti ammas kuweenii 10 fida ammas hin xuyxanii gara saantimaatti isinii jijjiirti jechuudha kun. Haa ta'u achi erga jijjiirrannee kaaniyoo as dhufna ammas wizdaroo jedha asirrattis ni xuyxanii. Erga xuyxanii jettanii asirratti waa hedduu kan inni isinii baasu kunoo waan ittiin baafatan kunis akkasuma waa baay'eedha wanti ittiin baafatanu. Qarshii 2 hanga 20 kan keessaa baafatanuuntu jira. Amma asirraa kunoo koo'imbaasii kana nama hedduutu barsiise. Ijoolleen keenya Oromoon kan ta'an nama hedduutu barsiise. Isallee warri qabdan ittiin baafachuu dandeessan. Isarraa isaan immoo ittiin baafachuudhaaf saantima 19 qofa ittiin baafachuu dandeessanii jechuudha. Haa ta'u irra guddaa Amaazoniinis kunoo akkasuma warri Amaazonii qabdan ittiin fayyadamuu dandeessanii wanna kana jechuudha. Saantima 69 geenyaan irraa baafachuu dandeessanii. Kana ga'uun immoo xiqqoosiiti. Saantima 69 jechuun waan baay'ee yeroo muraasa keessatti irraa argattanu sa'aatii xiqqoo keessatti jechuudha. Haa ta'u irra guddaan ummata keenya peepaaliidha kan inni ittiin fayyadamu illee na fakkaata. Peepaalii kunooti asirra jira. Peepaalii kana saantima $1 saantima 4 yeroo geessan baafachuu dandeessan. Baay'ee otoo hin deemin yoo feetanis $10 geessanii baafachuu dandeessan. Yoo feetanis $5 yoo feetan $2 yoo feetan $1 saantima 4 ol taanaan isinii bahuu danda'a jechuudha. Okay, akkuma kana erga peepaalirra tuqannee akkasitti kunoo itti nu akeektee jirti jechuudha. Erga itti nu akeektee yoo maal goona as dhufna. Iimeelii peepaalii keessanii irratti asirratti barreeffatu wayin kooppii gootanii fidanii achirratti galchitu. Sanaan booda wanti isin gootan tokkollee hin jiru jechuudha. Wanti isin gootan yoo jiraate asirra dhuftanii amma saantima keessanii asirra fidee isinii kaa'a. Isii kana rukuttan halas dhumateera jechuudha. Wanni biraan jiru achumaan iimeelii keessan irratti iyyuu isinii risaalaa nama dhufee seenutti eeggattanii isiniin jedha. Ittiin fayyadama aappii kana ittiin fayyadama. Aappii dhugaatii kanillee umuriinsaa dheeraadha. Akka geema biraa wayin aappii biraa aappiin tokko kan qarshii ittiin namaa nagadu ji'a 1, ji'a 2, ji'a 3 hojjatee kan gubatu hedduu agarree jirra waan ta'eedhaaf kun immoo dheeraadha. Kana asumarratti isinii xumuraa hanga kan biraa isinii qabadhee dhufuutti
naaf jiraadhaan isin jedha. Like, share, subscribe godhaati na jajjabeessaa isiniin jedha. Jabaadhaa nu waliin haa jiraannu wal gargaaruun isiniin jedha. Jabaadhaa.